arra bilbili qabanne isin dhiyaanne bilbila Samsungiidha. Samsung keessa hin beeytanii garee gargaraatiin qoodamee jira. S2 jira, M2 jira, A2 jira. Arra qabanne isin dhiyaanne kajia kana keessa gadhiifame A55 jechaadha. A55 kun ammoo yuu networkiin isaa 5G dha. Networkii ani yeroo ammaa kanatti namoonni baay'een barbaadu keessaa isa tokko jechaadha. Networkii daddaffii qaba. Kaameraan isaallee bareeda. Bilbilli kun yeroo ammaa kana keessatti bilbila akkuma waan nama Samsung S23 titti wanta hundayyuu of keessaa qaba. Kwaalitiin isaatiif kaameraan isaallee akkuma isaatitti bilbila bareeda jechaadha. Saniifi wantoota bilbila kanaa isiniif himna nu wajjin tura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جير جيرتو كمي ديزاينين هجتمين في كاميرا نكاتين كايمة في كواليتين بالبلا كانا اكما S23 يلمت S23 خبيتا تاتي ديزاين اكاتي في اكاس فكاتي اتشارا وانتهم دانيو بالبلا كنا موني توركي إسا 5G را 5G وكجنو تاتي يروان ما كانت نمني مرتساتو بالبلا 5G فلاتي اتشارا 4G سنتين 5G يروان ما كانت دفي غرا واي فاي تين لك ابا غر دفي غرا نتوركي تين لك ابا اتشارا سنفيو يروبا اينا موني بالبلا 5G فلاتي اتشارا duubnoon inni irraa hojjetame gilaas irraa hojjetame fireemiin isaa ammoo pilaastikiidha. Kaameraa sadi duuba qaba, filaashii LED qaba. Gara fuundura akka deebinu taate shaashaan bilbila kana amuloojii irraa hojjetame hertizii 120 jechaadha. Kalarii biliyoona 1 mul'isa. Inchiin isaa ammoo jaha tuqaa 5 jechaadha. Sammuun bilbila kana Exynos 1480 waliin dhufa jechaadha. Androidii 14 softweeriin isaa. Gara raamitii yoo deebinu taate raamii 8 fi raamii 12 dhufa. GB 256 jaha fi GB 512 dhufa. Gara kaameraatiin yoo deemnu taate kaameraan duuba kaameraa sadii qaba. Kaameraa sadiin san keessa kaameraan ka jalqaba wide angle kaameraa jedhama. Megapikselii 50 dhufa. Kaameraan lamuu ammooyyuu ultra wide jedhama. Megapikselii 8 dhufa. Kaameraan sadaffaa micro sensor jedhama. Megapikselii 5 dhufa jechaadha. Gara fuunduraa ka deemnu taate kaameraan fuunduraa megapikselii 32 dhufa. Gara baatirii ka deemnu taate baatiriin miliampeerii 1500 waliin dhufa. Gara chaarjii ka deemnu taate chaarjeriin isaa waliin dhufu waatii 25 jechaadha. Bilbilli kun 5G dha. Neetworkiin isaa bilbila bareedaa. Yeroo ammaa kanatti gadhiifame ji'a tara keessa gadhiifame amma gadhiifame gara guyyaa 20 akka nan gaha. Laakiin yeroo ammaa kanatti darajaa 1 jira jechaadha. Samsung keessa hatta Samsung S24 caala yeroo ammaa kanatti namoonni baay'inaan bitataa jiran jechaadha. Saniifi bilbila kana biratti argatuu ni dandeettanii galatooma.